Darsiin keenya har'aan tanaa baabu fadli tawxiidi wamaa yukaffiru min adhunuub. Baabu baabni kun takka immoo kitaabni maan tana bananne kan keessa barachuudha adeemnu kun boqonnaa jennaan boqonnaan kun boqonnaa keessatti fadlu tawxiidii caalmaya tawxiidaatii fi wamaa yukaffiru min adhunuub waan gartee ammaas diliirraa inni araarama nuuf goosisu keessatti barannu jecha. Diliirraa akka irra nuuf dabramu kan nuuf goosisu keessatti dubbannu jedha. Ayyee. Asirratti egaa wamaa yukaffiruu kana gartee akka lama deema jedha wanni kuni. Akka lamatti akka inni deemu takkaffaa yoo wanni kun gartee akka isma mawsuulitti fudhanne akka maqaatti yoo fudhanne maa jechuun tun wamaa yukaffiruun tun hoggas maal jechuu taati dilii irraa waan inni namaaf araaramsiisu jechuu taati. Dilii irraa waan inni irra namaaf dabarsiisu yaani walladhi yukaffiruhu jechuu hoggas. Walaakin ammoo akka kaanitti hogga laalle maal taha jennaan fadli tawxiidi wa takfiirihi dhunuuba akkasi taqdiirri isaa sun akkas taha jedhan. Baabu fadli tawxiidi wa takfiirihi dhunuuba dilii namaaf ni araaramsiisa jechuu isaa barannaa kana jedhan tafsiirri sirriidha. Wanni kun tafsiira lachuutiifuu ni taha jenne. Ka duraatiifis ka lammaffaatiifis. Ka tokkoffaadha maal jenne dilii irraa waan inni namaaf araaramsiisu jenne walladhii yukaffiruhu mina dhunuubi jenne. Sanirra immoo karra wayyaa maali? Wa takfiiruhu dhunuuba jenne jecha. Wa takfiiruhu takaan wa takfiirihi adhunuuba. Wa takfiirihi dhunuuba. Dilii irraa dilii gartee namaaf araaramsiisuu isaa tawhiidni kun rabbi tokkichoomsuun kun diliilee biraa namaaf ni araaramsiisaa wanta jedhu jecha. Kanarratti gaa shayni gartee Muhammad ibn Abdul Wahhaab rahimahullah hadiisota gartee haga tokko kaasee dubbate kaasanii dubbatanii Qur'aanas gartee aayata tokko kaasanii dubbatanii maal ja'anii وقول الله تعالى أما سرقان بابا خنرت قبنو قول الله تعالى جتش ربي الآن تهيتي أما قرتي رقاق النقون جل قوامي جتش أسرتي وني درر النافو بتن فضل التوحيد هو جنة خنا توحيد نخن توحيد جبرتي الأول قبته توحيد الألوهية يتش عبادة أول قبته يتش بكتنة وني قدان اسم بيخو أبدا maal je'e وقول الله تعالى أما سرقان جتش ربي الآن تهيتي الذين آمنوا الذين آمنوا إسانوا ربي أمنني ربي أقومسا. شوف الذين آمنوا إسانوا ربي أقومسا ولم يلبسوا إيج ربي أقومسني بودا خن مخن تكامو خهلاكين إيمانهم هجي إساني خيري الراك أتاجرا سن خن هلاكين بظلم شركي لا ور هلاكين جي مالي في جنان وانت كل كل تكهج لفتيسو najisni yoo dhufee irratti seene hilaaqe ja'ama jecha. Ni balleessee dura ni laaqe ja'ama wanni san. Hogga laaqe akkam taharee dubbii bada jecha. Walam yalbisuu jee ka hin laaqin iimaanahum hujii isaanii bidulmin shirkiidhaan. Ulaa'ika isaanawwan san gabroottan rabbii sun lahumul amnu nageenyaa fi tasgabbiin isaaniif tahaadha jee. Nageenyi tasgabbiin isaaniif taha eessatti biyya lachuutitti jecha. Namni tawxiida qabu. Wahum muhtaduuna isaan kun qaceeloodha je yaani qaceelfamoodha jechuu muhtaduuniin kun. Eentu isaan qaceelcha? Kasaan kophaa isa gabbaran santu isa qaceelcha jecha. Wahum muhtaduun haqaa fi waan gaggaarii ta'e hundatti qaceelfamoo karaa haqaa irratti qaceelfamoo jechuu isaan kun. Ayyee hadiisni lammaffaa irra dubbatame maal ja'a? عن عبادة بن صامت ابن صامت رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابي قرتي عبادة بن الصامت ربي سرها جلة كنجي قال رسول الله إرجما ربي نجي هجي صحابتي شيخ رضي الله عنه إرجما ربي عليه الصلاة والسلام ما جاء الرسول لي من شهد أن لا إله إلا الله من شهد نمني رقابه تكامونا مدوغومسي أن لا إله إلا الله haqaan gabbaramaan rabbii tokkicha malee hin jiru jechuu namni ragaa bahe wahdahu kophaa isaa haala taheen laa shariika lahu kan waa hila hin godhatin jecha kan waa hila hin qabaatin tokkicha isaa haala taheen haqaan gabbaramaan Allaha qofa jechuu namni ragaa bahe taakka wa anna muhammadan abduhu wa rasuuluhu Nabi Muhammadiin sallallahu alayhi wasallamii gabricha Rabbiiti, wa rasuuluhu ergaa Rabbiiti jechuu namni ragaa bahe lama. Qabxiin sadaffaa, wa anna Ciisaa cabdullaahi wa rasuuluhu, Nabiyyallaahi Ciisaanis cabdullaahi gabricha Rabbiiti, wa rasuuluhu ergaa Rabbiiti jechuu namni ragaa bahe, wa kalimatuhu ammaas Nabi Ciisaan kun kalimatuhu jecha Rabbii tahuu namni ragaa bahe, alqaahaa isiisan kan Rabbiin erge, ilaa Maryama gama Maryamitti kan Rabbiin erge jecha, wa ruuxun minhu lubbuu Rabbi biraa taate takkaa, wa ruuxun lubbuu minhu Rabbi biraa taate takkaa, ruuxiin gartee Nabiyyallaahi Ciisaan jecha. Akkas jechuu namni amane, wal jannata haqqun jannanni haqa jechuu namni amane, jannanni ni jira jechuu gabroota ittiin bashannansiifamanii namni amane, wannaara haqqun takkaammoo wannaaru haqqun ibiddi jahannam jiraatuunsaa haqaa, nama Rabbitti dilaaweetuchi seenaa yoo Rabbiin irra murteesse jechuu namni amane, adkhalahu Allahu aljannata Rabbiin nama kana jannata numa galchaa jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Hadiisni kun hadiisa gartee abdii namatti horu jecha. Adkhalahu Allahu Rabbiin nama san ni galcha, namni kana hunda dhugoomse jecha, aljannata jannata ni galcha, calaa maa kaana min alcamal, calaa maa kaana waan taherratti namtichi kun, min alcamali hujiirraa waan inni taherratti jecha. Yaani yoo hujii gaggaarii hedduu qabaate bakka sadarkaa guddaa qabu Rabbi isa galcha. Yoo hujii fokkotaa dalagee qabaate immoo tawxiida qabaannaan jahannam keessatti waaruu jannata numa galaa. Walaakin ammoo hujiidhaan eenyummaan isaa madaalamaa jechuu isaati hadiisni kun jecha. Hadiisni kun gartee hadiisa jaba jecha, hadiisa waa hedduu ibsu. Ammas gartee walahumaa akhrajaahu jedhee Bukhaari Muslimtu gabaasee, walahumaa gartee ammas Bukhaari Muslimiin ni jira hadiisa gartee Itbaan odeesse keessatti. فإن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. رب سبحانه وتعالى حرم على النار جا ربي إبدرت حرام قل إيه هدورك إبدرت من قال لا إله إلا الله، نما لا إله إلا الله جئ ربي إبدرت حرام سقول إيه يبتغي بذلك وجه الله. يبتغي جتشان خنبر بادو هالتهم، بذلك رقابه خنان جتشا tokkichummaa Rabbii dhugoomsuu kanaan jecha laa ilaaha illallah ja'u afaanii baafachuu isaa kanaan kan barbaadu, bidhaalika jecha kanaan, wajha Allaahi jaalala Rabbii kan barbaadu takka ammoo fuula Rabbii ittiin kan barbaadu haala taheeniya. Hayya, irra deebina wagga takka. Baabu fadli tawxiidi, baaba gartee boqonnaa keessatti caalmaya tawxiidaatii fi sadarkaa tawxiidaatii fi wamaa yukaffiru min adhunuub, يعني وتكفيره من الذنوب، وتكفيره من الذنوب، توحيدني دلي دلي نما أرارمسيسو إسا وتكفيره تكامو وما يكفر وان إني نما أرارمسيسو من الذنوب دليل الراجتشا. خنرت رقان تكفى وقول الله تعالى يا ربي والآن تهيتي الذين آمنوا إسان والرب تكتشومسا ولم يلبسوا خن همخن إيمانهم توحيد سانيسا تكا قبرتي سانيسا عبادة سنجتشا إيمانهم من عملهم بظلم شركي دا ور، لكن أولئك إسان سنفتها لهم الأمن نجيني سانفتها نجي نجيني أفتس قبين دنيا آخرة تجتشا. خشركين قبن هرارين قبو خشركين قبن مار إداف مار إنجيسين مار فقود إنجيسين فتنان قبو جتشا تربي الرخاين ده قوار ربي نرنكين يعني فينشينكو نجيان أولي بولا. وهم أمنهم مهتدون كألفمو دايا خران سان كألفمو تهان خرا ربي سبحانه وتعالى جالتاته الله سبحانه وتعالى سان كألتشيتشا مالف إسافوان عبادات كل ليس نفيتشو. أما حديث لما فاخيسته عن عبادة بن الصامت، عبادة قرتي حديث عبادة وديس خيسة رسول ربي عليه الصلاة والسلام مال جاني إرجما ربي كان ننجئ من شهد نمني رقابه أن لا إله إلا الله حق أن قبرمان الله ملهن جرو جتشو وحده خبا إساهالتهن لا شريك له قبرتي خيست أمو خيست جراتشسو خيست كل كلنا خيست لا شريك له خواه اللي إسافهن تهن الله خب أجراتها رقافة وأن محمدا أما إرجمان سا محمد عبده قبرتش ربي تجتشو من رقابه ورسوله إرجا ربي تجتشو من رقابه وأن عيسى نبي الله عيسى عبد الله ورسوله قبرتش ربي في إرجما ربي تجتشو من رقابه. Shuuf, bakka tanatti maaliif nabiyyoota biraa dhiisee Ciisaa qofa fide je'ee si gaafata warri kiristaanaa yeroo takka takka. Deebisaan isaa gabaabaadha. Rabbiin isinii fi Yahudaan waan jettan isin quba qabaa jettaan. Kiristaanni maal je'e? Ciisaan Rabbii je. Rabbiin ammoo lakki, Rabbii miti, gabricha Rabbiitii fi ergamaa isaatii je. Nasaaraan maal jette? Inni ergamaa Rabbiitii miti, diqaaladhaa ja'an gartee. Nama abbaa malee dhalate, inni kun abbaa hun qabu, wal'iyaadu billaah. Jecha fokkota ja'an jecha. Isaan waan akkana ja'aniif ilma abbaa malee dhalate jedhan. Rabbiin ammoo bakka tana sirreessuudhaaf maal jedhe? Wa rasuuluhu jeen. Ergamaa Rabbiitii akkasin jettan sanii miti. Ammaas isaan kun gartee ilma abbaa malee dhalate, ilma gumnaati jennaan maal jedhe? Bakki tun sirrii miti. Wa kalimatuhu alqaahaa ilaa Maryam. Wa kalimatuhu, Ciisaan kun jecha Rabbiiti. Maal jedhe? Inna mathala Ciisaa cinda Allaahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin thumma qaala lahu kun fayakuun jaa Qur'aana keessatti. Rabbiin Ciisaa kana biyya irraas argamsiiseeti san booda maal jedhe? Tahi je'een Ciisadhaan. Ciisaan taheet argame jecha. Takka ammoo jecha Rabbii, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ruuhii isa biraa Maryamitti ergeeti gama Jibriiliin, Jibriil Maryamittiin dhufe, Maryam gartee cinaacha isii itti afuufe jecha. San booda Nabi Allaahi Ciisan dhalate. Kanaaf Rabbiin maal jee? Wa kalimatuhu, inni kun jecha Rabbiiti jecha gartee kun jedhu san jecha. Alqaahaa, kan isii san erge Rabbiin, ilaa Maryama, gama Rabbii, gama Maryam jecha. Rabbitu Maryamitti jecha kana erge. Malee akka isin jettan sanitti gumnaan hin dhalanne jee Rabbiin ragaa baheef jecha. Wa ruuhun minhu, lubbuun isaa tunis akkuma lubbuu nama biraa lubbuu Rabbi biraa taate jechuudha. Wa ruuhun, ammaas lubbuu, minhu, Rabbi biraa taate. Isinii galee? Wa ruuhun minhu, lubbuu Rabbi biraa taate lubbuun tun. Minhuun tun baay'ee hiika adda addaa qabdi. Minhuun isarraa ni taati, isa biraayis ni taati. Isarraa jechuunis isarraa ergamtee dhuftedha. Isa biraa jechuunis isa biraa ergamtee dhuftee, lachuu takkuma jecha. Ammaas namni kanneen qofaa miti. Hayyee, waljannatu haqqun, jannanni haqa jechuu namni ragaa bahe, shuuf. Wannaaru haqqun, ibiddi haqa jechuu. Ka jannata seenu, ka ibidda seenu nama Rabbiin irratti murteessee, ka isatti amane Rabbiin jannata galchaa, ka isa dide Rabbiin ibidda galchaa namni dhugoomse jecha. Adkhalahu Allahu, Rabbiin isa ni galcha, aljannata, jannata isa galcha jedhe. Calaa maa kaana min alcamal, hujiirraa waan inni tahe irratti jecha. Sadarkaan jannata keessaa maal jedhan? Dukuulul jannati bilfadl wa manzilatuhaa bilcadli jedhan culamaa'iin. Jannata seenuun tola Rabbiitirraahi. Namni hundi tola Rabbiitiin jannata seena. Walaakin garuu achi keessa sadarkaan hiramtu san haqaan hiramti jecha. Rabbiin ka wamaa rabbuka bidhallaamin lilcabiid jedha. Ka dalagateef kan dalaganne Rabbiin wal qixan kennuuf jecha. Ka dalagateef gaarii kanneeti, kan dalagannes akkuma dalagaa fiitti harkata jecha. Hadiisni kun gartee riwaayaa lamaan dhufe, riwaayaa adda addaatiin dhufe. Riwaayaan lachuutuu wama takka gabaasa jecha. Xiqqoo gartee alfaaza irratti wal dhabe malee jecha. Alfaazni isaatis hiikuma takka kanna. Akkasi kanuma irratti irraa gabaabbanna hadiisuma tokko irratti jecha. Amma hadiisa kana keessatti gaa wanni barannu guddaan kanaa jenne. Jannata seenuun tun akkami jennaan, dubbiin akka murji'aan jette sanii miti. Hayyee, dubbiin akka khawaarijaanis jette sanii miti. Murji'aan maal jette? Hadiisa kana gubbaa dhaabbatteeti murji'aan maal jette? Eega akkana taate namni hundi yoo dilii barbaade dalage jannata numa seenaa jedhan. Khamriis dhugi, zinas hojjedhu, muuziqas dhaggeeffadhu, akka barbaaddes tahi jannata numa galta yaati Rabbitti amannaan. Murji'aatu kana jedhee beeke, warra nama kakkajeelchisu jecha. Kun dogongoro jecha. Calaa maa kaana min alcamal jaa Rabbi, Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Hujiirraa waan irratti tahe irratti jecha. Calaa maa kaana, waan tahe irratti, min alcamali, hujiirraa jecha. Hujiirraa waan qabuun jannata seena jecha namni kun. Kanaaf murji'aan tun ni dogongorte jecha, bakka tanatti hallayya seente, dogongora seente. Warri khawaarijaa maal je'e? Gabrichi Rabbii tokko ka Rabbitti amane tokko dilii kabaa'ira hojjennaan, fakkeenyaaf wanni gartee huduudni irra jiru, diliileen gartee huduudni irra jiru hedduun tokko diliilee kabaa'iraati jecha. Diliilee kabaa'iraa tana hojjennaan, waan akka nama ajjeesuutii fi kana kana faa jecha. Wanni kanaa kun hojjennaan namtichi kun khaalidun mukhalladun finnaari jaan, jahannam irraan bahu jaan, abadan achi keessa gubachaa jiraata. Jechi isaanii sun hadiisa kanaa wajjin wal fuuldura dhaabbate jecha, hadiisa kana faalleesse jecha jechi khawaarijaa. Khawaarijaan xarafattichi baate. Murji'aan gamanaan xarafattichi baate. Lachuu xarafan taane dhaabbatan jecha. Murji'aan hunda jannata galche, khawaarijaan hunda ibidda galche jecha, warra dilii kabaa'ira hojjete hunda. Sun ammoo dogongoraa. Namni mu'minaa Rabbitti amane tokko osoo kabaa'ira illee hojjetee haga gubate gubateeti, Rabbitti amanuun isaa san dhugumatti qalbii irraa taanaan, Rabbiin isaaf araaramee jannata isa galche jecha haga gubate gubatee. Yoo Rabbiin itti murteesse gubachuu. Yoo Rabbiin ammoo gubachuu itti murteessin jannataa gala jecha hoggas. Hayyee. Hadiisa gartee mas muttafaq alayhi katee hadiisa gartee Bukhari Muslim gabaasan. Kan gartee Itbaan odeesse Itbaan ibn Malik. Hadiisa kana keessa Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wasallam maal jedhan? Man qaala namni je'e laa ilaaha illa Allah. Haqaan gabbaramaan Rabbii tokkicha malee hin jiru namni je'e. Yabtagii bidaalika jecha kanaan kan barbaadu yoo ta'e wajha Allahi fuula Rabbii kan barbaadu yoo ta'e فإن الله حرم على النار jecha. حرمه على النار. ربي إنما خنا قرتي إبدرت حرام سقول رجال. حديثنا كم في لفظ إنسان فإن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. نما قرتي لا إله إلا الله خنا فول ربي تيم بربادة جال ربي تيم بربادة قلبي الراجئ ربي قرتي إبدر رئيس بلسوم ساجأ. أما قا خن خن مال تهجنان تحريم مال جانيني تحريم العبد على النار جان قبري خانة إبدرت حرام قرو جتشونتون إبدر نجا إسباسو جتشونتون هي كان سي ميك أجنان هي كان سي قرقود لما جرى جتشا هي كان لما سمالي خان تكفى نمني خن إبدماه هنسينو يتشولا خن ناجان نمني إبد هنسينو جاء مخن إنيو نما توحيدني إسا قوتوته جتشا نمني توحيدني إسا قوتوته وان توحيدني قرتي سلا إسرى بربادمو ربي توكيتشومسو خيستي وان إسرى بربادمو شوفا قوتي أرقمي شركم وان جا أنتك أو قدو سيت الرافقاتي توحيدني إسا قوتوته نمني سون قرتي حتى وإن كان له ذنوب جان علماء وصديري اللي قباتي نمني خني ربي سبحانه وتعالى إساف أرارميتي جنة سقلشا ربي قرتي ور إساني في أرارمي جنة قلشا ربي نها تاسسو نمني خان هو مالي جنان نما قرتي ربي توكيتشومساتما ibidda haqa godhatu jechuu garii namaa warra rabbi tokkichoomsaatuma hojii isaatiin ibidda haqa godhatu jecha hojii gurguddaa badii gurguddaa hedduu hojjete jecha warri kanaa kun tawxiida qabaannaan kun taxriimu dukuulii miti taxriimu lkhuluudii jaan jecha taxriimu dukuulinii fi taxriimu khuluudin jaaniin taxriimu dukuulin jechuun seenuu dhabu jahannam taxriimu khuluudin jechuun keeysatti waaruu dhabu namtichi dilii gurguddaa hojjete jenne kun yoo tawxiida qabaate keeysatti hin waaru malee gubachuun numa mala jecha. Maaliif dilii isaa tuchisa dhaabe waan taateef. Kanaaf bakka tana naa qabadha. Jahannam isarratti haraam godhe jechuun taxriimu dukuulinii fi taxriimu khuluudin jedhaniin. Keeysatti waaruu irraa dhoorkamuudhaa fi seenumaa hun dhoorkamu jahannam san jecha. Warri seenuu dhoorkamu warra dhugatti gartee tawxiin isaanii guutuu ta'e rabbi isaanii irraa nu haa taasisu. Warri immoo gartee zalaalam keeysatti waaruu gartee kan dhoorkamu taate يعني ibidda seenanii numa gubatanii keessatti immoo waan rabbitu isaan baase jecha isaan sun eenyu warra tawxiida osoo qabanii dilii biraa carraaqanii arra darsiin qabnu kana fakkaate insha Allah. Dhiifama sagaleen kaleessa waraabeessiniif gadi lakkisnee xiqqoo waan hin edit godhuu qabutu jira kaleessaa san maaliif jennaan dhumarratti waan itti dabale jira kan hin dhumarratti dabale san edit godhuun qaba waan ta'eef hagammaan tanaa isinirraa tursiise insha Allah darsii arraa kana wajjiniin booda yoo rabbi jee rabbi naa mijeessiniif erga insha Allah. Hayyee arra gaafii gaafatullee waan dandeessan natti hin fakkaatu. Insha Allah yoo rabbi je'ee boruu wanta jenna insha Allah boruu gaafii na gaafattanii arra xiqqoo sagantaa biraa takka qabna sagantaa saniifiin deemaa dhiifama naa gootan insha Allah. Waltaaneemi? أستاذ ماذا جزاك الله خيرا جزاك قالتهم ياو خليت ندور جيتارات البدر هيا هيا إن شاء الله تولي هيا تولي هيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.